Balaa akkanaa Waaqayyoon namaa baasu. Dhugaan isiniin jedha. Shamarran gola madaamii hundumaa Waaqayyoon bakka jirtanitti isin haa eegu. Balaan adda addaa yeroo nutti dhufutti Waaqayyoon garuu balaa san keessaa kan nu baasu hedduu keenya jira. Kan immoo balaa akkanaatiin immoo lubbuun darbus hedduutu jira jechuudha. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kooti. Warroonni mana keenya irra taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Egaa viidiyoon na biratti argitanii kuni jechuudha. Viidiyoon na cinaatti argitan kun akkuma argitan kushiinaa madaamiitu haala kanaan gubate. Akkamitti gubatee haala kamiin gubachuu danda'ee maaliif gubate jettanii baay'een keessan gaafii kasanitti ta'u jira. Inni cinaa kanaan argitan immoo saaxilii isbaalaa yookaan immoo barmeelii qoshaashaan keessatti kuufamu sanii jechuudha. Ijoolleen barmeelii meeshaan keessatti kuufamu sanii hin beekne hin jirtan. Inni asumarraan adaraa kasiniin jedhu jalqabarratti ijoolleen mana daa'immanii jirtan fakkeenyaaf daa'imman walirratti dhalatte xixiqqishuu jechuudha kan akka mana kiyyaa. Anamma ijoolleen daa'imman xixiqqishuu walirratti dhalatte ni jirti jechuudha lamaan sun. Lamaan sun baay'ee shaggaarii waan isaan na godhan asuma keessatti asinii hima. Garuu ijoolleen mana daa'immanii jirtanii adaraa keessan of eeggannoo sammuu keessa shaqqaalaa godha bakka shaqqaalaa jechuun sammuu keessan banaa godha jechuudha. Isiniif galee inna yeroo hundumaa sammuun keessan waan biraa yaadu waan biraatiin biizii ta'uu hin qabu. Keessattuu gizee madaamiin simbiraa gadi baate gizee jarri simbiraa gadi ba'ee sammuu keessan jarri hin jiran jettanii biizii godhuu hin qabdan. Waaqaa gaditti of eeggannoo guddaa gochuun dirqama nu barbaachisaa jechuudha. Egaa akkas ture obboleettiin keenya mana daa'imman walirratti dhalattee ijoollee xixiqqishuu lamaati hojjetti jechuudha. Yeroo kana takka yeroo sossobdeeta isheen xiqqishuu sun baay'ee xiqqishuudha. Haa ta'uti daaddee deemti jechuudha. Isheen immoo lammaffaa sun immoo waggaa 3 jechuudha. Walirratti dhalatte daa'imti tun. Isheen waggaa 3 tun lukaan fiiddii asii fachi deemti. Waa baay'ee nama rakkisti. Osoo ta'uyyuu garuu kushiinaa madaamii keessaa isaa intinitu jira kan firniidhaan qabsiisanii walla'aa yookaan baatirlaw jedhama natti fakkaate isheen ibiddaan qabsiisan tuni afaan oromootiin baatirlawudhaan beekanii duraan Itoophiyaatti yoo maqaa biraa qabaate hin beeku afaan arabaatiin garuu walla'aa jedhama. Kibriitiinis jira asitti kibriituma jechuudha afaan arabaatiinis manoota tokko tokkotti kibriitii fayyadamu manoota tokko tokkotti garuu walla'aa fayyadamu manoota tokko tokkotti immoo wanti akka qawwee jira jechuudha walla'aa ta'eetu jechuudha. Akka qawweetitti xaha godhanii kan banan tokko hin jira jechuudha. Gosoota garaagaraatitu jira walumaa galatti. Inna isheen xiqqittiin lukaan deemtu tuni isheen tuni sarraatinyittiin ishee taan qabattee raffisuuf sossobaa jirti jechuudha. Inna yeroo sossobdu kana sun baay'ee boochee waan rakkisteef haara aanaa raftu hojiin hojjedha jetteeti ishee osoo sossobdu tun oduma bira taphattuu suuta jettee osoo isheen hin argin biraa baatee deemti. Yeroo baatee biraa deemtu kushiinaa seenti jechuudha. Yeroo kushiinaa seentu kana wallaa'aa yookaan baatirlaw san of afuutti argiti. Yeroo kana ka daa'imman isaanii baay'ee wallaa'aa kana yoo fuudhanii ittiin taphachuu jaalatu qabsiisuu jaalatu keessa darbee jechuudha. Mana kiyya kanatti maal godhu seete ijoolleen kiyya maali sadiiyyuu kiyya lamaayyuu miti qabu walirratti dhalate sadaffichillee daa'ima jechuun dandeechu ofii waggaa 10 maal godha gizee ani kushiinaadhaa ba'ee firni gaazii irratti ibidda qabsiiseet isa sani sooftii maree sooftii qabsiisa jechuudha. Gizeen foolii isaa dhaga'uun gizee foolii isaa natti ba'u maaltu gubachaa irra fiigee kushiinaa yoo dhufu akkasitti ibiddaan taphatu jechuudha. Yeroo baay'ee wanti kun na mudata jechuudha. Baatirlaw tan hin barbaadu yeroo baay'ee sirriitti barbaadu jechuudha. Ani immoo du'aa badiif jalaa dhossee hin agarre dhumateen jedhaan malee ittiin kennu jechuudha. Yeroo baay'ee inna daa'imti xiqqishuun tuni maal gootee baatirlaw kana fuutee hin taphatti jechuudha. Ishiin miidhaa qaba jettee waan yaadde tokkollee hin qabu. Namiidha yookaan naguba jettee waan yaadde tokkollee hin qabu. Baatirlaw kana jechuudha fuuteet ittiin oduma taphattu. Isbaalaan immoo peestaalii ofirraa qabanii beektu. Yeroo baay'ee saaxinii isbaalaa yookaan
gaafan immoo baarmeelii qoshaashan keessatti gatamu kana isa keessa peestaalii godhamanii beektu jechuudha. Namoonni gola madaamii keessa jirru hundi keenya peestaaliin kun walii lama jira, furdaa jira, haphii jira jechuudha. Inni furdaa sun waa biyyi wanti ibiddi yoo dhufe miidhaa guddaa qaba. Yeroo kana duma taphattus baalaa kana bira dhaabbattee ibidda kana yoo duma taphattee bobeechitu ibiddichi dhaqeet peestaalichatti qabata jechuudha. Inni peestaalitti qabatu kun immoo eecha jira, isbaalichi cinaa firnii jira jechuudha. Asii ibiddi peestaalii keessatti qabatu kun daa'imti tun beettee waan himtuun qabdu waan ta'eef ibidda qabsiiste sun gammachuu shiidhaa kenneeti ibidda san bira uttaalti jechuudha. Inna yeroo kana isbaalaa keessatti sooftiiwwan waraqata garagaraati kan nyaatallee ta'u kan keessatti badu achitti gadi qabachaa yoo dhufu ibiddi kun deemet immoo gara biraatitti qabachuutti gadi taa'e dhaggeeffadha. Eechatti qabata komadiinoo kushiinaa keessatti qabata jechuudha. Yeroo micayyoon daa'ima raffistee garana deebitu kushiinaan akkuma jiruun gubachaa jira. Dhugaan sinitti hima. Inna waan akkanaa balaa akkanaa waaqayyoon namarraa haa qabu. Inna yeroo kana rifattee waan qabduuf waan gootu wallaaltee gizee kana rifattee inna fiiddee warratti dawwalte warri immoo daddafanii warroota ibidda dhaamsassanitti dawwalanii haala kanaan dhaamuu danda'e jira. Garuu kushiina madaamii baay'ee miidhame waa baay'eetu gubate jechuudha. Haa ta'u obboloota ko hundaafuu baga waaqayyoon si baasin jedha asumarraan obboleetti keenya. Manni guutuun gubachuutu jira, isin gubachuutu jira, waa baay'eetu jira jechuudha. Osoo immoo gaazii sanitti qabate cinaa san kan jiru gaaziidha beeka. Odoo ibiddi kun gara gaazii sanitti deeme maal tokko uumamu immoo kana caalaayyuu kan caalu laala. Garuu inni haga qaqqabachaa deemutti jechuudha. Miidhama xiqqoo geesse kuni waan xiqqoo hin jedhamu waan guddaadha jechuudha. Daa'imti isaanii wanti isaan namatti fidan waan fala guddaadha. Nuti waaqayyoon nu faana jira gaafa jennu soba fakkaata. Gizee hojii tokko jalqabnu akka amantaa keenyatitti waaqa keenya waammachuudha. Fakkeenyaaf akka amantaa kiristaanaatitti gizee ganama hirribaa kaanee kutaa keenyatti tsalootii goonee hojii tokko yeroo jalqabnu basma'aan ba'ooldi manfas quddus jennee ammaattabachuu qabnaa jechuudha. Akka amantaa musliimaatitti illee yaa allallaa jedhamee akka amantaa ofiitti waamamu akka hunduu amantaa mataa ofii akka waaqa ofiitti waammatu beeka waan ta'eef ganama gara hojii osoo seeniin jalqaba irratti waaqa ofii waammachuun dirqama nama barbaachisa. Waaqayyoon nan argu waaqayyoon na faana hin jirtin seexanni balaa namatti fiduu barbaadullee yoo jiraatte sababa maqaa waaqayyoo yaammamee fi namarraa baduu dandeessi jechuudha. Inna nuti gola madaamii keessatti waaqa tokkichatu nu eega jechuudha. Ana keessattuu ana walee waaqayyoon sirritti na eegan jedha yeroo baay'ee jechuudha. Yeroo baay'ee ani daa'imattiin xiqqoon kun maal na godha yeroo baay'ee dhugaa isin jedha. Inni amma waggaa 5 guuteera. Amma sirrii gizee daa'ima arabaa gizee xixiqqishuu sanii miti kan isaan eegan gizee kottee baaste gizee guddachaa deemtu hunduum maal godhuu bilbila ilaalu televezyiinii ilaalu waan dharaab baratu maal godha albee kana faa fuudheet obboleettii inni irratti dhalate san albee sanii waraana fari'a akka bilbila keessatti ta'an san ta'a jechuudha. Dhugaan sin jedha gaaf tokko faa oduun hin argin daa'ima waraanee oole jechuudha fuudhee deeme bakka haala kanaan deebi'eeti kushiinaa dhufeeti gaazii oona irratti jechuudha. Isa keessatti isa san baluu yaala jechuudha. Gubbaasaa irraa ol buqqisuu yaada. Osoo ol buqqise immoo maaltu uumamaa gaazii sun banaa jira waan ta'eef ibiddi ol boba'aa jechuudha. Waa baay'ee waan na eega jechuudha. Gizee ani immoo isarraa ija osoo inni eegale isarraa ija buqqifadhu. Ogguman haadha birattuu gatee biraa dhufe kifilii nan qullufa jechuudha. Kushiinaa kan keessaa ba'ee hin jedhe balbala qullufeen biraa deema haadha birattuu hin amanu jechuudha. Ani baay'ee sodaadha waan ta'eef inna obboloota koo yeroo hundumaayyuu mana daa'imaa warroonni hojjettan asumarraan adaraa keessan sammuu keessan biizii hin godhina. Tokkoffaa bilbila haasa'uudhaan bilbila laaluudhaan fi amma gizee tokko bilbila keenya gizee laalu wantoota garagaraa yeroo ilaallutti qalbii keenya wanta san irraa nu hata jechuudha. Yeroo kana sirriitti of eeggannoo godhachuu qabna. Anamma sababa daa'imman mana karaatiif waa baay'ee irraa fagaadhee jira jechuudha. Namarraa fagaadhee jira. Bilbila kanallee baay'een fayyadamu. Hojii kiyyatta yeroo dheeraa dabarfadha jechuudha. Maaliif jennaan lubbuu kiyyaanan maatii kootti galuu barbaada. Lubbuu kiyyaanan harmee kootti galuu barbaada. Ani biyya koo yoon du'ellee biyya Itoophiyaa keessaa ba'isan deebi'ee ijaan argee du'uun barbaada malee akkuman keessaa ba'een
qofatti hafuun barbaadu waan ta'eef sirrittiin of eeggannoo godhadha jechuudha. Inni adaraa keessan warroonni akka kiyyaa daa'imman isaanii guddistanii daa'imman isaanii kunuunsistanii daa'imman xixiqqoon mana keessa jiru sammuu keessan adaraa. Jarri immoo wanni tokko yoo uumame nama hin maarani jechuudha. Akka seera biyyattii isaaniitti waan ta'eef kuni aadaa isaaniiti waan ta'eef tasa akkana na jalaa ta'e osoo hin beekin akkana na jalaa ta'e jedhee wanni tokko yeroo uumametti boo'uun hin danda'amu biyya ormaa keessatti. Duutillee itti faradamnaan wanna duubatti deebi'u miti. Itoophiyaa jirtu isinitti fakkaatina kanii mana yoo wanni tokkollee uumame kan mana hidhaatti nama darbanii sangaa namatti qalaa nama qallabasan akkasis se'inaa obboloota koo. Seeronni biyyoota ormaatis baay'ee ulfaata. Jireenyi biyya ormaatis baay'ee ulfaata. Waaqaa gaditti nu waaqayyoon nu eega. Yoomillee waaqayyoon nu gatu garuu waaqaa gaditti nutillee of eeggannoo godhachuu nurra jira isiniin jechuun asumarraan affeerraa kooti. Egaa viidiyoo kana laayik sheer gochuudhaan obboleewwan keessan keessattu ijoollee amma haaraa biyyarraa dhufanii akka dhaqqabu taasisaa isiniin jedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay baay.